ኦሮሞ ቋንቋ እርዱኛ። ምንድን ነው ያለችው? እቺ ሴትዮ guys ምንድን ነው ያለችው? ጋላ አሚን ይበል እኮ ነው ያለችው። አንቺ የዝንብ ድግስ፣ አንቺም ሆኖ መስተር፣ አንቺም ሆኖ መስተር ነሽ። አሁንም ጋላ አሚን ይበል ነው ያልሽ አይደለ? ዶንቆሮ አንቺ ሳይሆን አንቺ ስር ቁጭ ብሎ አንቺ ነው የሚያዳምጠው የእግዚአብሔር ቃል ነው የምትሰብኩ ብሎ ዝምባም እንዳንቺ ዝንብ አሮጊት ጥንባም አንቺ ዝፍጥ ሰው ሆነሽ ነው እኛ የምትሰድቢ። አንቺ አንቺም አንቺም የመጨረሻ ሴት አንቺም የሸጠን ድግስ አንቺም አንቺ ነው ኦሮሞን ጋላ ብለሽ የምትሰድቢው። አንቺም ሰው ሆነሽ ጋለብዱ አንቺም ሰው ነሽ። ዝፍጣም የዝንብ ዘር ቱበይ እንሰራልሻለን። ጠብቅን እሺ። ጥንባታ ሙሻ ጋላ አሚን ትበል ትለናለች እንዴ ዝፍጥ። አንቺም ሰው ነሽ። አንቺም ሆነሽ ቤንጤ ነሽ። ቅድስት አርሴማና ኢየሱስ ክርስቶስ ድፍት ያርግሽ። ዝምባም ዘራም ሰርሱር በረሮ አንቺም ሰው ነሽ ነው። አንቺ በረሮ ዝምባም የዝንብ ድግስ ሰው ሆነሽ አንቺም አንቺም እኛ የምትሰድቢ ጥንባታም አልገባሽም እንጂ ጋላ ነሽ እየቀጠቀጠሽ ያለ በየመንደሩ በየቤቱ ዝምባም ጋላ የገባለት ጉርጋድ ግቢ እሺ። ዝፍጣም intala haadha gidiraa share share ና godhaa። አንቺም ሰው ሆነሽ ሰው ሆነሽ አንቺም ሰው ሆነሽ በዚህ መጣሽ። አንቺም ሰው ሆነሽ አንቺ የተበላሸ መቆርቆራ ፊት አንቺም ሰው ሆነሽ ነው። አንቺ ዝባ በሎ እንደው ከአንቺ ትንሽ ከፍ ብሎ ብሰድብን እኮ ደስ ይለናል። አንቺም ሰው ሆነሽ አንቺ የሰይጣን ድግስ የሰይጣን ዘር እንደውም አንቺ ጥንባታ ውሻ ሀደራው እሺ ማሽነ ፈት ትብላ ዱቄት። Jaalalli dhugaa haalaan yeroon jechaan jijjiiramuu hin danda'u. Jaalalli dhugaa argachuuf hoo maal gochuu qabna? Haalli jaalalli dhugaatti argatamu immoo maal dhanni? Namoonni baay'ee jaalala dhugaa argachuuf wareegama hedduu kaffalu. Wareegama hin mallellee namoonni jaalala yeroof jaalala dhugaa hin qabneef jaalala fakkeessaafis wareegama guddaa kan isaan kaffalantu argama. Kana keessaa immoo jaalalli dhugaa kamidha kan jedhudha. Yeroo kamitti jaalala dhugaa argachuu dandeenya? Yooyyaa, akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni Horoon Inspire warra taatan, akkam naaf jirtu? Tole egaa, guyyaa irraa barnoota baay'ee bareedaa ta'e isiniif qabadhee dhufeetan jira. Hanga barnoota kodhumaatti turtii gaarii. Tole, jaalalli dhugaa hin dulloomu, haalaan hin jijjiiramu. Jaalala dhugaa sana argachuuf hoo maal gochuu qabname? Yeroo baay'ee yeroo ammaa kanatti shamarran baay'een dhiironni hin amanamanii, dhiironni immoo shamarroonni hin amanamanii, tokkoon tokkoon namoota adda addaa immoo jaalalli kan jedhamtu hin jiru, jaalalli fakkeessaadha, jaalalli tasumaa jiraatis hin beeku kan jedhan jiru. Namoonni baay'ee sababa miidhaa mataa mataa isaaniirra ga'een kan ka'e jaalalaaf ilaalcha adda addaa qabu. Jaalalli dhugaa immoo maal dhanni? Maaltu nurraa eegama? Jaalala dhugaaf wanta nu kaffaluu qabnu, wanta nu wareegama nu baasuu qabnu, haala nun ittiin jaalala dhugaa ilaalloo maal dhanni? Waan sunni jaalala dhugaa miidhan yookaan immoo jaalala dhugaa akka inni miidhamu yookaan akka nu wareegama guddaa kaffallu nu taasisan keessaa yookaan immoo akka nuun jaalalaaf kabaja dhabnu yookaan akka nuun jaalalaaf kufaatii guddaatti seenu wantoonni nu taasisan keessaa inni jalqaba irratti argamu yaada namoota adda addaa fudhachuun jaalala keenyatti jijjiiramuudha. Yeroo baay'ee yaadota namoota adda addaa, jechoota namoota adda addaa, gochaawwan namoonni adda addaa namoota fagoorra jiran osoo hin taane namoota dhiyoo keenya jiran, namoota maatii keenyadha jennee yaadnu, hiriyaa keenyadha jennee yaadnu, namoota nutti dhiyaatudha jennee yaadnuun yaada nuun fudhannuun yeroo baay'ee jaalala keenya irratti miidhaa guddaa geessisuu dandeenya. Miidhaa nuun irra geessisnu kun immoo kufaatii qofa osoo hin taane du'a guddaallee nutti fiduu danda'a. Sababiin isaallee waan sanuun jaalala keenyaaf ilaalcha nuun qabnu akka nuun jijjiirru yookaan immoo yaada nuun jaalala keenyaaf qabnu, yaada nuun gaa'ela keenyaaf qabnu, yaada nuun hiriyaa keenyaaf qabnu akka inni jijjiiramu taasisuu danda'a. Yeroo baay'ee hirrina nama sanaa yookaan immoo dogoggora nama sanaa lakkaa'uutiin akka nuun hubannu yookaan immoo dogoggoroota isaanii qofaa irratti akka nuun xiyyeeffannuuf karaa nuu saaquu danda'u. Akka nuun nama jaallannu sanarraa adda baanu, akka nuun nama jaallannu sanarraatti jijjiiramnuuf raawwachuu danda'u. Erga nuun jaalala keenya irratti yaada jijjiirree irraa galagallee jireenya mataa keenyaa jalqabne immoo namoonni jabaadhu, addaan bahi, irraa jijjiirami jedhanii nu gorsaa turan sa'a sanaa ka'anii nu biraa hin dhibamu. Kanaaf immoo wanta nun gochuu qabnu, yaada nun baruu qabnu, ilaalcha nun baruu qabnu, yaada namni abbaan arge fidee sammuu keenyatti naqu adda baasee fudhachuu qabna. Ilaalcha jaalallee keenya irratti, ilaalcha jaalallee keenya irratti yaada nu laatamu, yaada nu irratti laatamu, ilaalcha akkamii namni kun kan nu gorsu hundumti isaa fira keenya ta'ee miti. Kan nuuf dhimmu hundi isaa nuuf yaadee miti. Akka gammachuu keenyallee kan hin barbaanne hedduu jira. Nageenya keenyallee, walitti dhufeenya keenyallee kan jeequu barbaadu waan jiruuf, jaalala keessatti kan si gorsu hundumtuu fira kee miti. Waan jaalala kee irratti murteessitu jireenya keef waan si barbaachisuuf, gaabbii guddaa, ceephu guddaa akka jireenya keetti hin finneef itti yaaduun murteessi. Tole egaa, inni lammiffaan irratti argamu, waan jaalala keenya miidhuu danda'u inni lammiffaa irratti, carraa qabnutti fayyadamuu dhabuudha. Jaalala keessatti carraa qabdu irratti, haala qabdu irratti, yeroo qabdu irratti hin fayyadamtu taanaan gaabbii guddaa jireenya kee irratti fiduu dhufuu danda'a. Jaalala keessatti carraan haduu miti, naanna'ee dhufuu hin danda'u. Guyyaa miti, naanna'ee dhufuu hin danda'u. Carraan tokko tokko yoo nu darbe darbeera. Nama dhugaarraan nu jaallatu, nama onnee nu jaallatu, nama keessa isaarraa nu jaallatu, nama nuuf jedhu, nama nuuf yaadu, nama nuuf dhimmu yeroo baay'ee sababa ittiin fayyadamiin afuu keenyaaf yookaan immoo carraa argannetti namoota sana jaallannee jaalala dhugaan duukaa hin jiraatin afuu keenyatti gaabbii guddaa jireenya keenya irratti finnee dhufuu dandeenya. Kanaaf immoo jaalala keessatti wanti nurraa eegamu, wanti nurraa barbaachisu, carraa qabnutti fayyadamnee gara jireenyaatti jijjiirrachuu dandeenya jechuudha. Inni sadaffaan immoo jaalala keessatti gammachuu kan nu dhorku yookaan immoo akka nun hin gammanne, jaalallee keenya irra duukaa akka nun waliigalteen hin jiraanne yookaan akka nun wal jibbinu, akka nun walitti jijjiiramnu, akka nun walitti hadda taanu kan nu taasisu keessaa inni tokko waan akka jaalalleewwan biraa ta'an ta'uu hawwu. Jaalalleewwan biraa yoo isaan yeroo haala adda addaan ikoonomiitiin nu caalanii, wantoota tokko tokkoon nu caalanii gaafa isaan argaman, akka abaluu taana yookaan akka jaalallee abaluu taana jennee gaafa yaaduu jalqabnu, waan harka keenya irraa qabnu, waan harka keenya irra jiru sana, wanta harka irraa qabnu sana dhiisnee of duuba deebinee akka nuun jaalallee keenya wanta badaa irra barbaannu nu taasisaa jechuudha. Dogoggoroota, misteekota jaalallee keenya irratti, yoo jaalalleen namaa rifeensi ishee dheerate, rifeensi ishee dheerachuu qaba jennee akka nuun jaalallee keenya irratti fala biraa barbaannu yookaan immoo gammachuu akka nuun hin qabaanne nu taasisaa jechuudha. Waan harka irraa qabnutti akka nuun hin gammanne, waan harka keenya irra jiru irratti akka nuun aara galfii hin qabaanne nu taasisa. Garuu gammachuun dhugaan kan beekamu yookaan kan argamu wanta harka irraa qabnutti gammannee jiraachuu qofaadha. Wanta harka irraa qabnutti gammannee yoo jiraan, waan barbaanne keenya raawwachuu dandeenya. Haala barbaanne jiraachuu dandeenya. Kanaafuu jaalala keessatti wanti barbaachisaan tokko waan harka keenya irraa qabnutti gammannee jiraachuudha. Waan harka keenya irra jirutti aara galfiin nutti dhaga'amuu qaba. Wanta harka keenya irra jiru sanaaf galateeffachuu qabnaa jechuudha. Tole egaa, inni afuraffaa irratti argamu nama jaallannu beekuu qabna. Yeroo baay'ee kan wareegama nu kaffalchiisu, kan gadda guddaa nutti fidu, kan boo'icha guddaa nutti fidu, kan dhiphuu guddaa nutti fidu, nama jaallannu hin beeknu adda baasnee, maaliif akka jaallanne, maatti akka jaallanne, maal gochuuf akka jaallanne, maalirraa kan kaan akka jaallanne adda baasnee beekuu qabna. Namoota kana adda baasnee hin beeknu taanaan, namoota jaallanne kana sababa miirri keenya nutti qofaaf, miira keenyaan oofamnee jaallanna qofa taanaan, wareegama guddaa kaffaluu dandeenya. Itti gaafatamummaa fudhachuu qabnaa jechuudha jaalala keenya irratti. Jaalalli keenya wareegama akkamii na kaffalchiisuu danda'a? Jaalalli koo kun, jaalala narra wareegama kaffalaafii jiru kunoo maal dhanni waliinsaa? Wareegama akkamii immoo kaffaluu hin qabani jaalala koo hambifachuuf? Jaalalan jaallatamee jiru kun jaalala akkamiidha? Jaalalan jaallachaa jiru kun jaalala akkamiidha jennee akka nu yaadnuuf nu barbaachisaa jechuudha. Yoo kana hin yaadin namni, yoo kana hin hubatin namni, jireenya keenya keessatti gaabbii guddaa fida. Jaalala akka nu hin amanne, jaalala irratti akka nu aara galfii hin arganne, jaalala irraa akka nu duuba dheessinu, jaalalli akka inni miidhaa malee boqonnaa hin qabnetti akka nu yaadnu nu taasisa waan ta'eef, adda baasnee beekuu qabna. Nama jaallannuuf maaliif akka jaallannu itti gaafatamummaa fudhachuu qabna jechuudha. Tole egaa, inni itti aanee argamu yookaan inni shanaffaa irratti argamu, jaalalli haalaan hin jijjiiramu. Yeroo baay'ee namoonni baay'ee jaalalli haalaan jijjiirama, jaalalli maallaqaan hin jijjiirama, jaalalli ni akkanatti bakkee kanatti jijjiiramuu danda'a jedhanii haalota adda addaa fiduu danda'u. Garuu jaalalli dhugaa haalaan jijjiiramuu hin danda'u, jechaan jijjiiramuu hin danda'u, gochaan jijjiiramuu hin danda'u. Jaalalli dhugaan hin dulloomu. Jaalalli dhugaan keessa taa'a waan ta'eef. Tole egaa, mee kanaan wal qabsiisee seenaa tokkoon sin faana haasaa turtii gaarii. Abbaa manaaf haadha manaa baay'ee wal jaallatan, jaalala guddaa waliif qaban, kabaja guddaa waliif qabantu ture. Yeroo kana gaa guyyaa keessaa gaaf tokko haati warraa abbaa warraa isheetiin, "Yaa abbaa warraa koo, yaa jaalallee koo, guyyaa har'aa kanatti rifeensi koo baay'ee dheeratee waan jiruuf, rifeensa koo kanaaf immoo filaan na barbaachisa, akkam godhu?" jettee gaafa isheen gaafattu, yeroo kanatti abbaan warraa ishee imimmaan ija isaa hudhaa, "Yaa haadha warraa koo, yaa jaalallee koo, Ani wantan ittiin siif bitu kana hin qabu. Kunoo hin agartuu, sa'aatii harka kollee wantan ittiin jijjiirradhu dhabee narra tureera jedhee gaafa inni itti deebisu, isheen illee fuula ifaadhaan isa simattee gara hojii isaatti isa bobbaaste. Tole egaa, yeroo kanatti immoo guyyaa boriisaa akka guyyaa 2 booda namtichi kun haadha warraa isaaf sa'aatii isaa sana gurguree gara ishee filaa barbaaddu sana bitee fi gara manaatti gaafa inni galu, isheen rifeensi ishee dheeraa waan tureef, abbaa warraa koo dhiphachuu hin qabu, sa'aatii isaa jijjiirrachuu qaba jettee yaaduurraan kan ka'e rifeensa ishee kuttee fi mana teessee eegde. Yeroo kanatti gaafa inni mana galee ishee argu, filaa ishee harkatti baate, isheen immoo sa'aatii isaa wanta inni ittiin hojjechiisuuf sana harkatti baatte gaafa isheen isa agartu, wanti ta'aa ture isaan laachanittuu ifaadha. Kana yeroo kanatti baay'ee gaddee, baay'ee walitti bu'an, baay'ee walitti marmaman. Jaalalli dhugaa heddee kamittiyyuu, haala kamittiyyuu jijjiiramuu hin danda'u. Jaalalli dhugaa humna guddaa qaba. Jaalalli dhugaa waan barbaadde raawwachuu danda'a. Namoota kana lamaan irraa waan baay'ee hubachuu dandeenya. Kanaaf immoo jaalalli dhugaa iddoo isaatti jira. Kabaja guddaa qaba. Ulfina guddaa qaba. Wareegama barbaade keessatti illee yoo ta'e, waliif yaaduu, waliif dhiphachuu, waliif hubachuun wanta hunda ni caala. Jaalala keessatti waliif hubachuu, wal jaallachuu, waliif yaaduudha jaalalli dhugaan kan inni ittiin beekamu. Namoonni kun lamaan maal irraa huban? Waliif yaaduu isaaniidha. Inni sa'aatii harkarraa qabu gurguree filaa ishee biteef. Isheen immoo rifeensa of harkaa qabdu sanaan gurgurtee sa'aatii inni wanta inni ittiin hojjechiifattu bitteef. Nutoo maaf naa gochuu dide, maaf naa bichuu dide, maaf naaf akkas ta'uu dide jennee akka nuun duubatti ofitti gumgumnu yookaan akka nuun jaalallee keenya irratti gumgumnu nu taasisee nu gaddisiisa. Kanaaf immoo jireenya keenya keessatti jaalala irratti waliif yaaduu, waliif dhimmuu, waliif yaaddoo'uutu nu barbaachisa waan ta'eef, jaalalli hin dulloomu haala kam keessatti illee.